deebisnee ani guyyaa takkaaf lama keessa viidiyoo tana waan deebisnee lubbuuti irratti itti gaafatamaan si bakka kana booda akkanaa isheetaan akkanaa firranaa deemuudhaan. Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii keenya nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Yaa akkuma dhageessanii turtanii waa'ee Roozaa baay'ee nama gaddisiisa. Roozaan kan jettee jirtu lubbuu koo balleessaa, jiraachuun anaaf hin barbaachisu, Saayidoo malee jiraachuun anaaf hin malu jetteerti. Waan baay'ee jettee turteerti isheen. Yaa'u viidiyicha akkuma beektan qoraarraxeeti kan inni isin biraan ga'u. Saayidoo malee jiraachuun koo anaaf hin barbaachisu. Addunyaan kun anaaf isa malee hin barbaachisu jetteerti. Gaabbeen jira, gaabbee deebi'ee kadhadheen jira. Kadhadheellee inni na hubachuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu guyyaa lamaa kenneefiin jira. Guyyaa lamaan kana keessatti deebii yoo kan naa deebisu taate naa deebisee. Yoo deebii kan naaf hin deebisne taate akkuma kana dura beektanii kilooroksii dhugaa yookiin barakiinaa dhugaa jetteerti jechuudha. Barakiinaa dhugee lubbuu koo hin balleessaa. Even barakiinaallee yookaan sa'aadaan bituu na dhorkitu taate qoricha hantuuta nyaadheetiin lubbuu koo balleessaa jetteerti jechuudha. Kana hunda waan ishii geesse garuu hin beeknu. Roozaan akkas jetteerti. Gaaf durii nan dogoggoran dalagee si diduun koo sirriidhaan miti. Amma yoo of duuba deebi'een yaadu ilmi namaa ni dogoggora waan ta'eef ilma namaa qofa miti kompiitarriyyuu ni dogoggora. Kanaaf dogoggoreen jira. Dogoggora koo irra naa darbiitii naaf araarami maaloo jettee Saayidoo kadhatteetiin hin jette. Saayidoon immootiyyuu nama qopheeffate waan qabuuf akkuma beektan yookiin akkuma argitanii turtanii jaartii Saayidoo jaartii haaraa argitanii turtan jedhee tayyaadha. Sanaaf inni jaartii sana waan fuudhee jiruufi Roozaa mootu kana dura kadhatee warwaatee gora na baasii masoonatti hin kofalchisiisinii jedhee gaafa inni harka isaa banee jilbiiffatee kadhateetiin hin jedhe Roozaan keellee hin digdee. Oromoon kan jedhu harki koree wal dhiqa jedhu. Harki koree wal dhiqa jechuun jaazaan oolteen bultuu akkatti deebitii. Gaafa durii Saayidootu booyaa ture. Saayidoon waa meeqa ishee ilaalaa ture Roozaa jechuudha. Kan inni si ilaalaa ture laal. Roozaan tun dhaabas ni qabdi, bifas ni qabdi. Maashaallah jenneerraa bareedumas ni qabdi. Nan saalchitu, nan saalfachiistu, afaan koo beekti, intala Oromooti, aadaa Oromoo beekti, safuu Oromoo beekti, wajjin gabba'u nan saalfachiistu, gaachina qabdi, intala midhaagduudha, intala kaamettiidha, amalas qabeettiidha, zarii gaariidha jedhee maratee Saayidoon keessanii. Roozaani hin barbaadu, arguma keetu hin fedhu, Sumayyatu natti aanaa, Sumayyaan hiriyyaa koo gaariidha. Ammas deddeebitee Sumayyaan jaalladha jetti waan imooji gaayis. Sumayyaan namni dhiirsa ofii ganeetiin hin jedhee Roozaaf homaayyuu hin gootu jechuudha. Namni Saayidoo miskiina kanatti daba yaadu, hammanaa kana guutuu yaadu Roozaaf keerii yaada, toltu yaada jechuun waan hin danda'amnedha. Dogoggora koo naa dhiisaa jettee baay'ee booyaa jirti akkuma argitan kunooni beeksisi lubbuu koo balleessaa urga gaaf kaan inni sin barbaadu nama kan biroo qopheeffadheen qabanaan jedheetii na dhukkuba jetteerti. Viidiyoon mootu muree isin biraan gahee sanaaf iddoo isheen na dhukkuba jettu mootuyyuu isinitti hin dhageessisne sanaaf dhiifama jecha dhukkubaanii ture Roozaa jechuudha. Ofirruma dhaabatteetiin yookiin viidiyoo marratti intinaa jechuu viidiyoo irra baate malee dhukkubee ture mana yaalaa hamma deemuu dirasii geessee inni immootu sin barbaadu jedheeni jennaan. Saayidoon immootu waan jedhee numa godha. Nama kan biroo kan qopheesse jira jedhee. Niitii isaa kan haarawaa qabee fidee niitii isaa kan haarawaatiillee immootiyyuu sixootaa kenneefii jira kennaa kenneefii jira mana biteefii jira. Akkuma argitan jechuudha. Ani mootiyyuu kan gaaffii guddaa natti ta'e maal isinitti fakkaate? Saayidoon qooyi yoo niitii fuudhu niitiin giddeetaa manni bitamuufii qaba. Gaayis ani yeroo tokko yoo yaadu aadaa nu jalaa balleessaarayyuu jedha. Aadaa balleessaara jechuun akkam isinitti fakkaate? Inni intala hundumaayyuu mana kan bitu yoo taate shamarran jiranii
mana nuu bittu malee sitti hin heerumnu yoo jedhan an obboleeyyan kiyyaaf yaaddaara gaayis. Warroonni ijoollee obbolaa ijoollee dhiiraa qabdan yaaddaa. Piliis yaadda'uu qabna. Maaliif mana bitan malee niitii fuudhuun kan hin danda'amne yoo ka ta'u taate rakkisaadha. Taanis fuudha. Taaniinis si fuudha. Taanni kaa godhata. Taan fuudheetiin hin qalabatiitti godha. Manuma bituuf deeman. Addis Ababaa dhaqi mana bituu deema. Eessa dhaqi mana bituu deema. Intala isatti heerumaaf dhiyaatte hundumaafiyyuu mana kan bitu yoo taate rakkisaadha. Ganzabumaaf itti dhiyaattu jarrillee jechaadha. Manaa fi niitummaa fi tidaarii maaltu walitti fide? Mana bituu waa biraa, tidaarii waa biraa. Namni akkoo biddeena cinaa adda cabsatee yookiin immoo qixxaa cinaa adda cabsatee bulee wal fuudha bar namni madaamaraarra buleetu wal fuudha. Sharaa waxxarateeti kan keessa buleetiin hin wal fuudhu. Tidaarii fi mana wanni waliif fideen jiru. Saidoonis anuma argaa fi waan haganaa hojjadhe jechaa fi yookiin sumayyama guggubaa fi malee mana bituu fi tidaarii wanni waliin geessu tokko yoo jiru. Tidaarii yoo danda'ameetiin hin jedhe gabbarri waan jedhamu hin jira. Gabbara jedhamu godheetiin fuudhee manaan gahuu danda'a. Osoo namni hin beekne fuudhee manaan gahee lamuu viidiyoo gadillee lakkisuu danda'a. Kana jechuun maal isinitti fakkaate? Akka gaaf duriitti sargii akkasii gochuu dhabuullee danda'a jedhee yaadaan Saidoon kun maaliif jiileera ammallee miimoorii manna jalaa hatamaa yookiin salaam miimoorii na jalaa hatti nama biroo natti qaxartee miimoorii koo achisiisti viidiyoon koo sirnaan naaf hin hojjetamu minaamin jedhee waan cannaqamuuf jecha sargii ammas gahullee daggasuu isaallee rabbumaatu beeka. Dhugaa Roozaan nu mararteerti baay'ees bootteerti. Roozaan baay'eellee miskiina. Ani kan nagarrame yoo amma guyyaa lama keessatti guyyaa lama siif kenneetii deebinaa deebisee sirraa deebiin eegaa malsii eegaa jetteerti. Amma maalidhee akka deebisuuf barbaadde niitii lammataa ta'uu feete Roozaan gaaf durii didde bakka dogoggorte ilmi namaan dogoggora kan biroo kan Saidoo fakkaatu dhibbaatu jira bakka kan akka Saidoon jiru kan isaa oliillee jiraachuu danda'a. Hireen qooda rabbiiti jedhama mitiiree. Sanaafiyyuu amma osoo inni iyyuu ufin ajjeesinii maaloo si fuudha Roozaa jedheeniitiyyuuti. Lammaffaatti heerumti moo maal gooti? Fuudheera jedhe. Haadha manaa koo haarawaa sixootaa kenneefi jira. Sixoota nan kenneef mana an biteef jedhe. Isii dhiisii na fuudhe yoo jette mana sana kan maqaa isiitiin bitame sana deeffachuun ni danda'ama? Hin danda'amu. Wanti ta'ee jira. Manas hin deeffatu deeffachuullee hin danda'u. Maqaa nama tokkootiin bittee kaatee wanti ati irraa deeffattuuf hin jiru. Jaalattee, feetee, heeyyamtee, faqqaddeeti kan ati bittee namni si giddisiise, si dirqisiise mana bittu malee hin fuutu. Maalii bittu malee hin fuutu, warqee bittu malee hin fuutu, goodda baatu malee, qulqullatii buutu malee hin fuutu namni jedheen tokkollee hin jiru jechuudha. Ofiin fedhee jaalatee barbaadeeti kan inni mana biteef jechaadha. Kana waan ta'eef gaa'ees Roozaanii niitii lammaffaa ta'uuf jechaadha. Lammaffaa miti sadaffaa taate Sumayyaa arfaffaayyuu taa'arte jechuudha lakka. Lakka Sumayyaan akka gadi lakkifamte haa lakkoofnu. Niitiin haarofni tun takka yoo taate Roozaan lammaffaa yoo taate torbeematti niitii lammataa fuudhaara garuu hime danda'a niitii lamallee fuudhu akkamitti danda'a gaa'is. Yeroo tokko mootiyyuu yeroo Sumayyaa wal aaran yeroo ayyuu fuudhee ture maal jedhee ture beektanii ani guyyaa tokko afur fuudhuun danda'a. Ayyuun piraankii isa gochuuf baddee turteennaan guyyaa takkatti afur fuudha bakka takka deebisee maaloo godhee kanaaf iyyuu aqimaallee yaalana. Aqimii qabaa humna hin qabaa jechaa jira waan ta'eef iyyuu aqimii waan qabuuf aqimaallee yoo jedhe fuudhuu ni danda'a afurillee lammaffaan qallaaliidha. Kanaaf Rooziyyeen teenyallee hin booyaa jirti. Imimmaan Roozaa kanallee rabbii ishiirraa haquu jireenya ishee guutuu kanuma boo'ichaati ishiin. Yeroo isheen kolfitu Roozaa jechuudha ani baay'een gammada. Maaliif yoo jettan yeroo baay'ee viidiyoo isii yoo takka taattaltan taate inuma boosse jechaadha. Imimmaan gammachuu kan isiin bootte gaafa kamii gaafa abbaa isheetii farda bitte sana imimmaan gammachuuti kan bootte. Sanaan alatti yeroo hundumaayyuu imimmaan ishiin boottu imimmaan gaddaa malee gammachuu Roozaa boottu ani garuu argee hin beeku meebii isin yoo argitan hin beeku. Kanaafi gaayis maaloo yoo jaarsi isinii dhufeetiin hin jedhe akka Roozaa kana gaabbuun gaariin ta'u maaloo shamarran keenya of jalan dabarsina.
isin wagneef jalan dabarsinaa booddee deebitanii boottanii gaabbeeraa naa deebi'i eegaan si barbaade na fuudhi. Buunatu nama garrama. Maaloo eegaan si barbaade gaabbeen jira deebii na fuudhi. Eeganiiti biraa fuudhan deebi'anii na fuudhi jechuun maali? Osoo inni ishii bira iyyuu fuudhin maaliif dafteetiin hin gaafachuu dhabdee yushi? Durumaa maaltu isii jechisiise? Sumayyaa galata ooluuf qalbiin qabdu. Xeenaan isiin dalagu dhugaa roozaayyuu. Sumayyaa kana qara awureedha maaltu galata ishii oola? Osoo galata ka ooluuf taate sa'idumaa fi waan gaarii gooti. Namni sa'idiif waan gaarii hin ta'in nama birootiif waan gaarii ta'a jedhamee yaadamu. Kanaaf hin beeku. Nama dhiba. Dhugaa baay'ee nama dhiba. Jaarsi akkana waddadee durbii hundiniyyuu sa'idoo irra wal fixxe. Ani kan akka kootiin natti fakkaatu nama malaaxaatti waddadee see dhugaa warri rifeensa hin qabne kun. Kunoo kan rifeensa qabu kan rifeensi isaa ija dhoksu dheerinna irra maali? Kunoo hima ta'a rakaseetumaan namni tokko kaachi garagalee ilaalu hin jiru. Laalsa idoo kanarra dubartiin wal fixxe. Sanirraaniyyuu dubartii babbareedduu bichaa. Isinin ajaa'ibu. Waanuma sa'idoon kun qabu abboo malaaxaa isaa kana keessa warqeen jiraatuun oolu natti fakkaati ka'aa lama addunyaan irratti wal fixu. Aramni dirasiin abasha jettee san jibbine gurraacha jettee san jibbine. Waa faqe jette aboo eeyyameera faqqadeera barbaadeera jetti afaan ol guuttattee jechuudha. Birrii sa'idoo rabbumatu akka hin taane abbaa akkaneessi ani kan dubartii ta'anillee fuudhuuf amma gaaf durii gaafa araba fuudhuu barbaadeetiin hin jedhe. Maharii jedhanii maharii jechuun kunoo waan warqiin bitamuu kan gurraa ta'e kan mormaa ta'e waan akkasii kan dura kennitu jira. Amma waan san kennee ture waan san birrii biyya saniitti meeqa akka ta'u hin beeku. Taanillee fuudha taan birallee gaha mana biteef jedha. Ani kan birrima dubartii irratti akkatti uf kassarsu kan osoo masjiida sadaqate meega dumana dhaabinaa kadhadhaa jedheeyyuu jedhaan dhugaa rabbi. Yookiin immoo namuma rakkataa wayiitti kan keessi isaa rakkate onneen isaa rakkinnaan madaa'ee jedhe beetasaba wajjin faamilii wajjin rakkate manni isaa ganna dhimmisee bona aduun keessaa waraantee jette kan akkasiisan bira dhaqee itti sadaqee rabbii ufiitiif osoo suduuja godheetiin hin kadhate. Kana jechuun nu hundi keenyayyuu karaa sirrii irrarra jechuu keenya osoo hin taane birrii dubartii akkana cafaacafu ta argi hundattiyyuu ta funyaan qabdullee ta funyaan hin qabnellee ta bifa qabdullee dheertuttillee gabaabduttillee diimtuu magaala furdoo osoo hin jenne mana biteef jedhee birrii isaa kana firfirsaa deemu osoo masjiida sadaqatee mee miiluma kiyyayyuu gadi na dhaabiyyuu naa kadhadhaa jedheetii jedhaan dhugaa rabbi. Maaliif bakka xaarii namni kun hanga ilmi namaa faaji homaa lawuxiin inni argee hin jiru. Hanga miilli isaa gara isa deebi'u diras harka 15 meeqa deemee deebi'ee jedhe yamanii jechuudha. Sumayyaa barbaadinsa jechuudha. Isii barbaadinsaaf harka 15 xayyaaraan tamalaallasa jechuun mee ilaalaa rabbii jedhaati. Kana hunda ganzaba isaa ka garanaa garasi jigsu kana dhiisee daa'imman isaa yoo taate daa'imman ammaa kan duriituu namni abbaa jibbu hin jiru abbaa barbaaddi. Osoo jarri beekte taate Sumayyaaniyyuu abbaa jaraa akkana gootu. Haadha keenya maaliif abbaa keenya akkana goota jettee gaafatte jechuudha. Nama meeqa namatti daariin isaa hiikamee bataattaneetiin hin jedhe ijoollee walitti deebisaan jiranii abbaa haadha isaanii walitti deebisaan jiranii nama meeqa jechuudha. Nama addaan bahee waggaa 15 guutuu taa'e yaaduma walitti deebi'iituu hin qabnu ka jedhu ka walitti deebi'e argeeraan bara kana keessa jechaadha. Kanaafiyyuu daa'imman abbaa fi haadha walitti deebisuu dandeessi. Osoo daa'imman Sumayyaa sunni nama jajjaba wayii kan taatu taateeti kun hundiin uumamu ture. Inni daa'imman tiyya jedhee faana deema isiin garuu qabrii isaa qottee isa awwaalaarti jechuudha. Gadi fageessitee lafa jala dabarsitee jechuudha. Kuni maaliif barbaachise? Cubbuun sodaatanii amantii kamiyyuu yoo hordofan ukkoo kan si uume si gaafata jechuudha. Rabbi si gaafata. Cubbuu amma naga'u dalaguun maali? Dhugaa ani baay'ee na gaddisiisa sa'idoon kun miskiina cubbuu ifaajeen isaa birrii isaa firfirsuu minim yoo yuutuubii marraallee ka dhufu taate osoo inni hin hojjetin wanni dhufe tokko hin jiru yoo taa'ee odeessellee osoo inni hin hojjetin wanni rafee yookiin soofaa gubbaa ciisee ganzabni itti dhufe hin jiru. Nama gaddisiisa kanarraaf qabadhee dhufe kana fakkaata baay'ee isin jaalladha bakka hirtaniin nageenyi keessan isiniif haa baay'eetu iddoochiyyee.